عبد الله سيد السادات وأفضل المخلوقات المعدن الساعات، وصلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أحبتي بالله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نادى الله تعالى جل جلاله وتقدست أسماؤه وصفاته عن كل تكييف وتمثيل، قائلا: لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. رب سبحانه وتعالى قرآن isaa kabajamaa keessatti ka warri isatti amane isa kabajettiin jannata seenu, warri qaalii isaa didee quraana san dhaga'uu didettiin kasaaru. San keessatti akki jiru: yoo ka galata naa galchitan taate لأزيدنكم ittiin isinii fidaa jaa. ولئن كفرتم إن عذابي لشديد, yoommoo kana kafartan taate qixaanni kiyya jabaadha jaa. Ummanni islaamaa tafsiira ayata kanaa irratti maal jaan? Qixaanni rabbiin nama qixaaxu jechuun yoo shukrii rabbii galchuu baatan ni'imaa san sirraa fudhatee ammallee itti sii da'uu dhabuudha jaan. Mee warra rabbiin ni'imaa isaatii deebiraa rabbi nu haa taasisu. أحبتي في الله، نادى الله تعالى حال كونه الذي خلقنا ورزقنا وأحيانا. رب سبحانه وتعالى isa nu uume, kan nu jiraachise, kan nu razaqu ta'uu isaatii wajjiin quraana isaa keessatti lallabee maal barbaadaa fi rabbi سبحانه وتعالى gabroota isaatti lallabe nama waan harkate irra galata galchuudhaan ni'imaa idaatu barbaaduudhaaf. Maal jaan nabiin عليه الصلاة والسلام hadiisa beekamaa, hadiisa imaamul muslim baafate keessatti: إن الله ليرضى عن العبد, rabbi سبحانه وتعالى gabricha irraa ni jaalata jaan, أن يأكل أكلة فيحمده عليها, nyaata takka yoo nyaate isaaf irra galata galchuu, وإن شرب شربة فيحمد عليها, yoo dhugaatii takka dhugee irratti galtee galata isaa galchuudha rabbi سبحانه وتعالى isa irraa fedha jaan. يا شباب المسلمين ويا بنات المسلمين, yaa gurbaa rabbi سبحانه وتعالى hiree islaamummaa kenneef, intala rabbi سبحانه وتعالى hiree islaamummaa kenneef, rabbiin kee سبحانه وتعالى dhaa quraana isaa kabajamaa keessatti namicha galata naa galchettiin ida'aafi jaa. Ammoo warra galata naa galchuu dhabe waan harkate irratti ta inni qabu biraa hin fuudha, ammallee ni'imaa haaree isaan kennuu jaa. Obboleessa kiyya, mee warra rabbiif shukrii galchuudhaan jaalala rabbii harkate rabbi nu haa taasisa. Yaa rabbi, warra jaalalate harkate nu taasisa. Obboleeyyan kiyya, rabbi سبحانه وتعالى lallabuu isaatii wajjin: ولكن لا يعرف كثير من الناس فائدة الشكر. Irra hedduun namaa ka rabbi سبحانه وتعالى quraana isaatiin nuu lallabee nutti hime faayidaa shukriidhaan beeku. Wallaahi, faayidaan shukriidhaa hedduudha jaanu lamaan islaamaa. Isiirraa ta tokkoffaadha maali jennaan, سبب لرضا الله تعالى لعبده الشاكر, sababaa jaalala rabbiiti taati jaan gabricha rabbii isaatiif galata galchuuf jechuu. Maal jaa rabbi سبحانه وتعالى quraana isaa kabajamaa keessatti? وإن تشكروه يرضه لكم. Bariyaa gabroottan kiyya, yoo ka galata naa galchitan taate isin irraa hin jaaladha jaa hojii teeysan. عباد الله، إن أردتم أن تكونوا ممن يحب الله ورسوله وأعماله, yoo nama rabbi سبحانه وتعالى dalaga isaa jaalatu ammallee nabii keenya عليه الصلاة والسلام guyyaa qiyaamaatti hin qaanfanne ta'uu feetu, ni'imaa diinta rabbii sii kana irratti galata rabbii galchi. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين. Maaliif rabbi سبحانه وتعالى قسم هذا الكون, orma gartee uume, ummata gartee ilmaan aadam kana bakka lamatti itti qoode. Maal jee? إما شاكرا وإما كفورا. Bar namni niin an uume kun takkaa warra galatanaa galchu ta'a, takkaa nama manatti qabru ta'a jeen. Obboleessa kiyya, yoo ka jaalattu taate rabbiin kee سبحانه وتعالى dirree qiyaamaatti si sattaru, بيت الحمد jannata keessa sii dhaabu, فاشكر لله تعالى وكن من الشاكرين. Rabbii keetii galata galchi, warra gartee rabbiin isaa بيت الحمد ijaareef irraa ta'e. Arra rabbi سبحانه وتعالى waan nama tokkoof hin kennin nuu kanne. Maali wanni sun jennaan, diina islaamaati nuu kanne. الحمد لله رب العالمين. Kalaama rabbiin isaa سبحانه وتعالى. Amanee Nabiyyallah Muhammad alayhi salaatu wassalaam isarra buufate irratti Rabbiin keessan isin amanee, afaan keessan isin fuunfatee, isin warra diin kiyyaa ta'u je'ee fidee asin walitti isin qabate. Warra amaanaa Rabbii bakkaan gee Rabbi isin haa taasisu. Yaa Rabbi, warra amaanaa ta'e bakkaan gee nu taasisu. Maal jea Umar bin Abdulaziz rahimahullahu ta'ala? يا عباد المسلمين، عيدوا نعمة الله بشكره، فكلما شاكر العبد لربه زاد الله تعالى في نعمته. Yaa gabricha Rabbi, yaa gabrittii Rabbi, mee Rabbii keetii galata galchuudhaan ni'imaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa sirra qanani'ee biratti hidhadhuu jaa. Gabroota Rabbiiti jechuun nama ni'imaa Rabbii isaaf kenne shukrii isaatiin itti raddawaamsu. Har'a kunoo Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa biyya teenya keessatti diina Islaamaa nuu kennee xaaliba ilmii nu godhe. Warra Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa itti hidhee biraa Rabbi isin haa taasisu. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa Quraana isaa kabajamaa keessatti warri inni dubbate, warri inni faarse, warruma har'aan tana diina Islaamaa harkaa qabu. Warra diin kanaan bakka ga'e Rabbi nu haa taasisu. Yaa Rabbi, diin kanaan bakkaa nu ga'e. Ee gartee ifaa keenya, yaa Rabbi, akhiran nutti hin dhaamsin. Addunyaallee, yaa Rabbi, nagayaan nu ibsi. Warra yeroo hunda keessa gammachuun jiraatu, yaa Rabbi, nu taasisu. روى إمام الحاكم في مستدركه من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال إن نبي الله صلى الله عليه وسلم قال، نبي ربي نجارا من سرت هاجرات كنجان، إن أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة، wanni gabrichi irraa gaafatamu guyyaa qiyaamaa jalqaba irratti، أن يقال له، isaan jechuudha jaan: Yaa gabricha Rabbii، ألم أصح لك جسمك؟ Qaama kee nageessin goonee jee gaafatuudha jaan. Ammallee ولم أرواك بالماء الباردة؟ Bishaan qabbanaawaa jaalatamaa ta'een si obaasee dheebuu sin baafne. هل كنت شاكرا أم كافرا؟ Ati nama galatanaa galchuu taate moo nama qananii tiyya irraanfattu taate jeeni jaan. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa namni hundi fuula isaa dhaabbatu haala kanaan nama gaafata. ولكن قال علماء الإسلام، maal jaan ulamaan Islaamaa؟ من أنعم الله عليه، namtichaan Rabbiin irra qananie مال بنعمة الإسلام وهدايته، فليكن في كل أوقات وأحوال شاكرا. Haa ta'u jaa, yeroo hunda keessatti nama Rabbii isaatii galata galchu, nama Rabbii isaa faarsu haa ta'u ijaan. أخي الحبيب وأختي الفاضلة، أنت الآن في صحة جسمك. Ati har'aan tana fayyaa qaama keetiiti qabda. Har'aan tana barnoota diin Islaamaa keessa jirta. Har'aan tana beela baatee quufaan jirta. Uffattee qaamaa qabda, dubbachuu dandeessa. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ni'imaa hedduu nu biraa qaba. Shukrii isaa ifachuun numaa hin barbaachisu. Mee alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Biyya teenya keessatti nagee nu godhe. Ulamaan Islaamaa wasiyyaan guddoon maali jennaan, namni kun hundinuu gaafa Rabbiin nagee isa irra qananie, ni'imaa isaatiin nagee isa godhe, biyya isaa keessa nagee argachuudhaan, beela ba'ee jiraachuudhaan, qaama isaa uffatee jiraachuudhaan, Rabbii isaatiif hedduu haa galata galchuu ijaan. Mee alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Osoo Rabbiin guyyaa tokko ni'imaa isaa irraa kaniif gartee gibira nu gaafatu taate, namni tokko illee nu jiraachuu irra du'a filata jaan. Maaliif? لم يستطيع أن أدى لله تعالى. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Rabbii isaatiif waan inni isarraa barbaade galchuu hin danda'u. Waan inni Rabbii subhaanahu wa ta'ala isarraa barbaade san namni tokko illee galchuu hin danda'u. ولكن ربي سبحانه وتعالى اختار لنا دين الإسلام دينا. قلوا الراتنا نافية دين إسلاما ومرتيتي وسلكنا سبل السلام التي أوله دار السلام. Karaa nagayaa, karaa Islaaminaa nuu kenne. Hawarri isa qabateetti dalagu jannata Rabbii subhaanahu wa ta'ala gabroota isaatii qopheesse seenu san irra si kaa'e. Mee warra ni'imaa ta'an irraan kan argu haa taasisu. Yaa Rabbi, warra ni'imaatiif irra beekamu taasisu. Warra yeroo hunda shukrii galchu, yaa Rabbi, nu taasisu. Akkasii warra waan barateen gammadu, yaa Rabbi, nu taasisu. Warra Rabbiin diiniin ol qabu Rabbi haa taasisu. Maaliif؟ أخي الحبيب وأختي الفاضلة، خرج في يوم رجل، gaaf tokko gurbaan tokko biheeti إلى عالم، gara namticha aalimaa tokko. اشتكى إليه، gara aalimticha saniitti himachuudhaaf jecha. Dhiiroo, maal himachuu deema? Anna Allaaha ta'aalaa ja'alanii faqiira bara niyaayaa aalimtichana Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa miskiinummaa na godheeti. Miskiinummaa narra kaayee na dhukkeeyse. Isaan sitti himachuu dhufee ati akkatti murteessitu laala jeeti jeeni jaal. Wayta kana namtichi aalimaa sun nama aqlii qabu, nama hayyummaa qabu, nama hikmaa qabu, nama hadiisaa Qur'aana gaafa namaa himu namarra wal hin fakkeeysine, nama sammuu namaa hin cinqine, wayta kana deebisaan inni deebiseef maali? Yaa Abdallaah, yaa gabricha Rabbii, ayasurruka saati si gammachiisa an takuuna a'maa ati ballaa taatee, wayakuuna laka makaanuhaa alfa dirhami, Dirhamni gartee kumni takka bakka bariyya teetti sii ta'u ni jaalattaa jeeni jaan. Faqaala arrajulu laa, akkami akkana jettanii maa iyyaarra wanni naa caalaan jirtu jeeni jaan. Ammaas lammatatti deebi'eeti ayasurruuka si gammachiisaa jeeni jaan. An takuuna bukma, ati nama afaaniin dubbachuu hin dandeenye ta'uun, wayakuuna laka makaanahu alfa dirhami, Ammallee bakka afaaniin dubbachuu danda'u san qarshii 1000 argachuu ni feetaa ijeen ijaan. Fa'adda alayhi ni'matallaahi hattaa qaala lahu ayasurruka an takuuna maqxu'a rijlayni wal yadayni. Sabboleessoo ati si gammachiisa. Ati ta'uun nama miila hin qabne, ka harkallee hin qabne, ka isaaf bakka tanaa maallaqni kannamuuf ta'uu ni feetaa ijeen ijaan. Yeroo kana namtichi kun rifatee alayya shukrallaahi fi kulli awqaati, ani gartee narratti galanni Rabbii yeroo hundaa waajiba. Walaakin laa ukhbiru ahadan, arra booda nam tokkoofuu hin himu. Maa mana'ani Allaahu ta'aalaa min ni'matihi, waan Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa godhiisaa irraa na dhoorkate nam tokkotti hin himu. Li'annahu kaana ma'ii, na wajjiin taatee jirti. Ni'matun kasiiraa, godhii guddootu na wajjiin ta'ee jira jeeni jaan. Inda zaalika qaala al-aalimu, namichi aalimaa sun maal je'een? Akhbartuka shay'an law fa'alta bihaa, waan takkaan si himata yoo isii daleyde, arbaha laka fi'luka, dalagaan tee hundi sii tirfooytu, wa yakuuna anta, atilleen ta'uu teeysu fil aakhirati min alladhiina yadkhuluuna beyta alhamdi, warra gartee aakhiraadhatti mana gartee faaruudhaa seenu. Warra san irraa kaatee aakhirattillee taatu mee waan san takkaan si himaa jeeni jaan. Obboleessa kiyya, obboleeytii tiyya, wanni har'a naa fi ati isii harkaa qabnu tun wahuma yoo Rabbiin isii nurraa qeebale akkas nama godhaati. Mee warra Rabbi irraa qeebale Rabbi nu haa taasisu. Duba maali wanni sun jennaan, an takuuna, ati ta'uudha, min alhaamidiina ashaakiriin, warra ni'maa Rabbii xiqqoo isa beekaa irra galata Rabbii galchu. Warra Rabbii isaanii faarsu. Gaafa fayyaa sii kanne dhukkubsataa meeqaa jira alhamdulillah warra jiru. Gaafa dandeettii wayii sii kanne dadhabaa meeqaa jira warra tana yaadatee alhamdulillah jiru. Gaafa ati makiinaa namaa laaltee fooqii namaa laaltee gadditu, Rabbiin kee subhaanahu wa ta'aalaa warra fooqiin makiinaa qabu meeqa dhukkuba adda addaatiin qabee kan irra gartee dhabaa nama duniyaa irra jiruu ta'uu fadhu yoo fayyaan ati qabdu tun isaa deebite. Ka akkanaa meeqaa jira. Mee alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Ni'maan guddoon ulamaan islaamaa dubbatan maali? An takuuna, ati ta'uudha, yaa abdallaah wa yaa amatallaah, fi duniyaa haadiyan muhtadi, nama duniyaa keessatti fi qajeelaadha ka karaa gaariin nama yaamu ati ta'uudha. Warra diin islaamaa kana babal'isuudhaan gaarii nama yaamu Rabbi nu haa taasisu. Obboleeyyan tiyya, arraan tana gartee Rabbiin biyya tana keessa waa hedduu nurra qanane. Walaakin khusuusan majlisa keenya keessatti waa hedduudha nurra qanane. Sheekha keenya Sheekh Yaasir nuu godhe, biyyatti barannu, obboola nuu godhe, naafiyatillee obboleeyyan nu godhe. Akkasumatti gartee aalimni Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nuu qananii aalima gartee taqiyyiidha. Sanumaa wajjiin anaaf atillee xullaaba gartee barbaada ilmiitiif ganamaa galgala ba'u nu godhe. Mee alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Walaakin kanaa wajjiin namtichaan godhii Rabbii isaa godhe irratti Rabbii galata hin galchine. Gaaf tokko gaabbuun isaa numan oolamne jaan. Ni'imaa gartee isa bira jirtu san dhabuu isaatiin warra ni'imaa san argate Rabbi nu haa taasisu. Yaa Rabbi, ni'imaa tee nurra dhiisi. Qananii tee waliin nu dhaabi. Qananii tee yaa Rabbi waliin nu dhaabi. Isin Rabbi nagaya nu haa taasisu. Kanarratti obboleeyyan kiyya, mee ati yeroo hunda nama fi gammadu, nama ni'imaa Rabbii tana jaalatu, nama yeroo deemu hunda alhamdulillaahi juu ta'uu waan bareedaadha. Warra yeroo hunda ni'imaa tana yaadate. Alhamdulillah jiru Rabbi nu haa taasisu. Silaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala kaafirattis duniyaa ni kanna, jallaadhattis duniyaa ni kanna, laakiin ammoo diin kana namuma jaalatuufi kanna. Arra duniyaa kaafirri osoo alhamdulillah hin jenne arkachuu jira. Osoo galata Rabbii hin galchine arkachuu jira. Laakiin ta Rabbi subhaanahu wa ta'ala shukrii isaatiin sii dabaluu barbaade. Ni'maa isii keessa aakhiraadhatti cinqiin hin jirre, ta duniyaadhatti illee gaariin dalagani. Warra Rabbiin ni'maa akkasii irra qanani'e Rabbi nu haa taasisu. Diin kun waan guddoodha harkaa qabnaa Rabbi nu haa beeksisu. Obboleeyyan kiyya, arraan tana warri gartee haflaa akkanaa dooyrii nagayaa muhaadaraa ajaa'ibaa tana qopheesse ni'maa Rabbiiti. Yoo galata irra galchine namuma isaan irra caaluu nuu fiduun bareeda. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Dura bu'oota keenya hundaa'u Rabbi bakkaan nu haa ga'u. Sheekha keenyaas Rabbi nu haa milkeessu. Isinumaa'u Rabbi isin haa milkeessu. Ahmaduka Rabbii hamdan summa hamda wasalli wasallim alaa Muhammada summa ammaa ba'd bada'tu qasiidi alaa ikhbaari maa wujida fi qasdi ra'aytu rajulan barraaqu sanaaya kazaaka labyadi lan taraa indahu bughdan walaa hisdi. إن تكلم من القول قولا رأيت الجماعة يداكون كلا. هو أميرنا حسن بن أحمد يدعو للناس بطريق الهادي، يدعو للناس بطريق الهادي، مع كلامه حكمة مفيدة، إنه عالم سيء العقيدة، مع كلامه حكمة مفيدة، إنه عالم سيء العقيدة، لا توجد معه ضد ولا بدع، فلا يحتقره حرا ولا عبدا، فلا يعتبره حرا ولا عبدا، إنه شجاع كابن الوليد، وكذا حفيظ أوامر الله على ما هدد. اكمل يا ربنا لهذا مرادي، اكمل يا ربنا لهذا مرادي، واجعل بينه وبين القربة سدا لا يفسد، واجعل بينه وبين القربة سدا لا يفسد، واجعل بينه وبين القربة سدا لا يفسد. الله أكبر. ثم الصلاة وكذا سلامه على محمد، أرجو لكلكم فلاح الأبدا. Mee Rabbi isin haa milkeessu. Yaa Rabbi nu milkeessi. Warra ni'imaa isaatiin Rabbiin itti bal'ise Rabbi isin haa taasisu. Warra ka dalagaadha jiru daleetti jeedii magaalaa tokko Rabbi isin haa taasisu. Warra ka gartee if duuba deebi'ee jiru if duuba deebitee if dura deemtu Rabbi isin haa taasisu. Akkasitti hojii teenya keessatti garsiifannaa dhageessifannaa Rabbi nurraa haa qabu. Warra duniyaa irratti namaa ifaa ta'ee akhiratti fi qubatu Rabbi isin hin taasisin. Anaaf isinillee dhageettii fi garsiifannaa irraa Rabbi nu haa qulqulleessu. Ilmii teenya ta biyya geessee biyyaa iftu Rabbi nu haa taasisu. Nama gaafa majliisa keessa jiru ifaa biyyaa ta'e gaafa gandatti eeguu gandi dukkaneessu Rabbi isin hin taasisin. Wa akhiru da'wati ani alhamdulillahi rabbil alamin. Wabillahi tawfiq. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salaam warahmatullahi wabarakatuh. Allah.